kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Har'a wantoota yaada keessan bittinneessan irraa of eeggadhaa dubbii istooyikoonni dubbatan irraa dubbanna. Maarree addunyaan ammayyaa filannoowwan lakkoobsa hin qabne hedduu fi karaalee filannoowwan kee carraaqqii gochuun itti dhugoomsitu hedduu of keessaa qabdi. Garuu dhugaa dubbachuu fi filannoowwan kunniin garmalee baay'achuun isaanii faayidaa nuuf hin buufne, faayidaa irraa hin arganne. Inumaayyuu guyyaa guyyaadhaan ofii keenyaa fi filannoo hundarraa gaarii ta'e filuu keessatti humna keenya dhangalaasuu fi dadhabbina ofitti fiduu, ofitti baay'isuu malee wanti arganne tokko hin jiru. Maarree kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Wanta addunyaan itti jirtu sirriitti yoo hubattani odeeffannoo baay'ee humnaa ol ta'etu jira. Akkasumas odeeffannoo guddaa kana keessa waan nuuf gaarii ta'e argachuudhaaf yeroo fi carraaqqii guddaa qisaasna. Dabalataanis filannoowwan baay'ee qabaachuun keenya hamma daandii tokkotti of kennuu sodaanne yaanni keenya nu keessatti akka jeeqamu taana. Murtoos yeroo biraatti dabarsina yookiin immoo kan kana caalaa hammaatu yeroo tokkotti wantoota dachaa hordofuun hojii harkifanna yookiin hojii qulqullina hin qabne akka hojjennu nu taasisa. Kanaafidha istooyizimii haala hin barbaachifneen kaka'umsa jireenya keenya irraa yaanni keenya akka jeeqamuu danda'u nu akeekkachiisa. Kunis safuu qabaachuu fi akka uumamaatti jiraachuudha. Istooyikoonni nagaa fi tasgabbii keessan irratti jeequmsi akka uumamu ni beeku, ni hubatus. Garuu tooftaan guddaan jeequmsa kana akka qaama uumamaa tokkootti fudhachuuf qophaa'aa ta'uun barbaachisaadha. Egaa istooyikoonni kaka'umsa alaa hedduu gara isaanitti nu harkisan irratti walitti fufinsaan deebii kennuu mannaa tarkaanfii kaayyoo qabu fudhachuutti amanu. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Dubbii istooyikoonni dubbatanii wantoota yaada keessan bittinneessan irraa of eeggadhaa jedhu asuma irratti xumura. Yeroo biraa qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa. Viidiyoo keenya yoo jaalattan like, share, subscribe gochuu keessan hin dagatinaa. Horaa bulaa.